Wayyo booni ni fajjeestee bariyaa booda geessanii booni ni fajjeestee. Wallahi booni ni fajjeestee barra micii wanti kun booni. Guyyaan kun akka dhuftu argiteenyaan ture ani. Dhugaa dubbachuu fi duuti mucaa kanaa nama gaddisi. Maal jettare Waaqayyoo maal jettare. Yeroo tokko hojjettanis waan baay'ee gootanii isiniin darbu. Hin amanu dhugaa Waaqayyoo. Hin amanu rakkoo meeqa dandeessee geesse. Guyyaan kun akka dhuftu argiteenyaan ture ani. Kanaafiyyuu anaan amma jireenyi nagayeera. Hojjedhee jireenya jiraadhus argeera. Warri isin gaddisiise dhiifama. Maatiin koo, obboloonni koo, hiriyoonni koo hundi keessan dhiifama guddaa naa godhaa. Anaan kana booddee boqonnaa kan naa kennu hojii yookaan gaa'ela osoo hin taane kana booddee boqonnaa naa kennu du'a qofaadha. Kanaafiyyoonis bakkaanii fidadhe deemaan jira waanta ta'eef isinin jaalladhaa. Yeroo gaarii turtii qaalii qabaadhaa. Yeroo tokko hojjettanis waan baay'ee gootanii isiniin darbu. Jireenya akka barbaaddanitti jireenyi akkasiin barbaaddanitti isiniin jiraatamu. Kanaafiyyuu biyya lafaa kanarraa wanti boqonnaa namaa kennu yoo jiraate du'a qofaadha. Anis amma guyyaa irraatti waan hojjedhee isin jibbisiisee isin gaddisiisee warri jirtan dhiifama naa godhaa. Anaa fi guyyaan irraa guyyaa boqonnaa kootiiti. Yeroo gaarii qabaadhaa. Jechaan qabu bakka. Anaaf kun guyyaa dhumaati. Guyyaan boqonnaa koos har'adha. Maarri simmoo baasuuf maarree kamaaf kottaa baane. Maarree simmoo baasuuf manaa booyyadamee maarree gargaara kootaa kashi kootaa mi gargaara hundi keessatti kootaa kashi jaalala namaa kootaa no kootaa kan tuja maal eegdu maal ምንድን ነው? Wayyo booni ni fajjeestee bariyaa booda geessanii booni ni fajjeestee. Wallahi booni ni fajjeestee barra micii wanti kun booni jaakooteetutu ni fajjeestee bariyaa Oromootiyya. Wayii boqonnaa si haalaatu waa Waaqayyoon kee boqonnaan fadhaa ittee duute wallahi. Boqonnaan fadhaa gaahilli boqonnaa naa kan nuti dee jireenya kun naa dabru dee ittee duute. Ani immoo islaamummaa na dhorkee abboleetii yanin du'a jee wallahi. Garuu yeroo muraasa inshaallah si booda dhufuu yeroo lamu inshaallah. Garuu yeroo biraada booda nin dhufa. Haaluma kan kanatti hin dhufa. Boonitiyya biyya sirraa sablisu wal booda yaana silaayee duutiin oolamtu. Duutiin oolamtu boonitiyya. Duutiin oolamtu yaa boonitiyya. Namni qalbii isaa hojjira wallahi dhugaan duute jaan kunoo iffanniste. Way boonitiyya. Na rifachiiste dhugaa rabbi miciyyoo xiqqoodha. Booniyyee abshiranis jalaan dhufa. Way jiruun addunyaa jireenyi qaala'insa kun ifamee qabamee kaa jira bara. Anillee yeroo muraasa dhaqqabaan jira. Dhugaa rabbi dhugaa kiyya. Dhugaa dubbachuu fi
duuti mucaa kanaa nama gaddisiisa. Duuteetti warri jettan eeyyee duutee jirti. Jiraa namaa jibbitanii du'aa namaa faarsuun amala nuuf ta'ee jira. Mucattiin kun harsaa isheen hagam kaffaltee akka isheen dhuftee hundi keenyuu miidiyaa irratti kan ishee beeku. Isin galee. Namni waan barbaade dogoggoruu danda'a. Nama dogoggoreessan komentii babbareedaan jecha babbareedaan deebisuun utuu jiru hamileen taane jechan taane nama cabsitanii. Isin galee. Har'anna isheen duutu immoo warra kanan dura jechan taane ishee jedhetu dursee bo'aa jechuudha. Maatii isheef jajjabina, jaallattoota isheef jajjabina hawwina. Warri komentii hamaa babarreessaa fi turtanii ammumallee deemaa balleeffadha. Akka obboleessaatti isin gorsa. Isin silaa nama taatuuf miti. Oromoon erga du'eeti kan inni wal jaju. Waaqayyo. Hojjettanis yeroo tokko tokko hojjettanis waan baay'ee gootanii isiniin darbu. Jireenya akka barbaadanitti jireenyi akkasiin barbaadanitti isiniin jiraatamu. Kanaafiyyuu biyya lafaa kanarraa wanti boqonnaa namaa kennu yoo jiraate du'a qofaadha. Anis amma guyyaa irraatti waan hojjedhee isin qabu. Isin jibbisiisee, isin gaddisiisee warri jirtan dhiifaman haa godha. Anaafi guyyaan irraa guyyaa boqonnaa kootiiti. Yeroo gaarii qabaadha. Yeroo gaarii qabaadha. Warri du'a nama jaallatan, warri yeroo namni fayyaa jiru, keessattuu shamarran yeroo isin xiqqoo si beekamtii qabaattee yookiin bifa qabaattee bareeddee as baatee warri hin jaallanne warri bakka namumti keenya xiqqoo si as ba'ee jennaan du'u malee jettan baga gammadan. Torbanuma darbee keessa mucaa kana duudhaa turtan. Har'a taaziyaa Feesbuukiin fi Tiktookiin waa'ee obboleettii keenya kanaati. Boonii ija biyyeen sitti salphatu. Baay'ee nama gaddisiisa. Torban darbee keessa waxxartanii gara hundaan jechuudha. Arrabsaa xiqqeessaa turtan. Maaliif garuu amma namni tokko namni qeeqaa hin jiru. Hundinuu boocharra jira. Maaliif maaf du'aa wal jaallanne ani hin beeku. Ani nan jaallatina fayyaas du'aas. Isuma dhuguma jechuudha. A'uudhu billahi min shaytaani. Bar ummanni biraa gaafa jiru wal jaallateeti gaafa du'e rib jedhee wal geggeessa. Keenya faallaadha. Gaafa jiru namicha takka jedhe mammaakichi Itoophiyaadha mammaakame sun kan Itoophiyaatti fakkaatu keenyuma kanatti fakkaata. Namichatu biyya Hindiiti daawwannaa Itoophiyaa dhufe jedhan. Inni daawwachiisu kun olii gad deemeetu daawwachiisu maal jedhe kan biraas dhiisa. Finfinnee keessatti bakka qabrii wayii argee maali kunii jennaani Hindichi inni daawwachiisu Itoophiyaan suni qabrii maqaabiriidha jedheeni. Maal maqaabirii itti magaalaa Finfinnee walakkaatti maayif walitti qabdanii teessu. Gubdanii akka Hindii keenyaatti gubdanii bishaan itti naxxanuu daaraasaa jedhe. Jennaan no jedheen. Keenya jedheen namichi. Gabaabsisi itti maara. Keenya yeroo lubbuun jiru gubamee caccabsamee rukutamee haamileedhaan cabsameeti gaafa inni du'e kabajaan qabrii keessa ta'a jedhe. Dhugaadha. Gaafa jirru waliin jaallannu. Ajatee naafa jiraatu namni jedhu nu biratti hojjechuu diti. Ajatee naafa jiraatuun lamaan nyaa'u baga gammadda warri gammaddanii boo'aa gaama. Hundinuu fira amma tokko diinni hin jiru. Jabaadha. Jecha moo gochati sadarkaa kanarraa si kee boonii. Jecha namaati moo gocha sirratti raawwatamedha. Maaliif filatte boonii kana? Amma dhuguma duute jennee amannaa. Ergaa sama du'aa si fidutti yaa nama naan jiru akka gama kiyyaan dhugaa nama sila nama lubbuudhaan jiru. Sanaan alatti immoo booniin nama jireenya irraa abdii muratee tarkaanfii kana ofirratti fudhatu jedhee namni yaadu jira. Booniin gochi irra si qaqqabee wanni irra sirra ga'ee jedhe laayivii kaleessa dabarsite wayii sana caala. Kaneessa akka laayivii wal xaxaa jireenya abdii kutannaa keessaa dhufte wayii nutti maa turte booniin dagatte. Kaleessa sadarkaa jireenya irraa abdii murattee maalirra akka geesse dubbataa turte asirratti. Har'a garuu maaloodha inni
baangiraawundii kee kaleessaa sanarra abdii si kutachiisee sadarkaa du'aaf of laachuu irratti si geesse. Maaloodha booni? Way biyya lafaa. Baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee keessan boonii kana beektu miidiyaa kana irratti ituu arrabsitanu, ituu ifattanu, ituu suuraa asiifachi ooftanu kunoo isinii boqattee jirti. Of galaafattee jirti. Saayii tokko duraa maxxansa kana maxxansite sana booda akkas jette viidiyoo. Anaafi guyyaan irraa guyyaa boqonnaa kootiiti. Sana booda immoo amma addunyaarra jirtu. Kunoo baga gammaddan warri arrabsaa turtan. Obboleettii keenya kun waan ishee irra ga'e isiif rabbitu beeka. Amma addunyaa kanarra jirtu. Maal obboleonni keenya aarii darbuuf jettanii lubbuu keessan qaalii bor iddootti deebi'uu hin dandeenye osoo galaafachuu baattanii. Obboleettii keenya biyyeen sitti hasalfatu. Akkam jirtu nagaa jirtu dengada viidiyoon buchaa koo wajjin hojjedhee riippoortiin irratti godhanii jalaa balleessanii jiru isaana balleessu malee viidiyoo baay'ee riippoortiin irratti godhu garuu an harkaan laadhu ammayyuu taanaan mana hojjedha. Amma immoo galgala kana buchaa daabboo danfisee piizaa immoo manatti hojjedhee piizaa nyaatu garuu hojjedhee raanumatu nyaata. Thank you very much. Well, finish up bala? Nyado. Ini koran tahu yang nak arah arah kulah. Enak guys, pizza angko kono kana fakat. Eski. No. Pizza angko bayar minyak bayar metam num tak fito gzabel satu macam. Buna dua gashi guys. No. Aku sudah jalan. Asin jalan dah. Video aku peling share ina goda. Kasi at simo aran habis eka le rajo singko. Kasi kanala. Beri kuma free ka aga betame. Arat sih no kasi. Oda cual baka. Ina deh. Coba apa? Ciao. Punyata. Ciao baka. Akam jirtu nagaage sanii jirra arra akkam mana isinitti meera buchaan koo waan ta'e mana keessatti hojjechiisee na eege isinitti nagarsanaa jirin kottaa. Yoo bira foto nu hojjetame mana keenya keessatti foto yeroo baay'ee mana namaa keessatti ta'u ijoolleen qashtii tokko dhufanii nu hojjetanii deeman jedhanii dhugaadhaatti ammanatti beennaan viidiyoo hojjechaa jira akkaawuntii isaanii meeshinii isinii godhaa. Isinis dawwalaati mana keessa dhufanis ni hojjetu kana bichaa maaliif ture kuno sakanas kanallee nu hojjetaniiru qaddaa godhani qaddee godhani hojjetaniiru dhugaarabbi migarmiidha kan biraan hojjeta inni kun deengadoo hojjetame warri kun deengadoo hojjetamanii kan tiiviidha kan tiivii kana isaantu nu hojjete namoonni barbaadanii dawwalaati ajajadha bakka barbaadan dhufanii isinii hojjetu Dah sebelumnya, betul karena bayar menjalan luar negeri. Woi, karena bayar menjalan di surau karena bodoh. Kalau tu mau mana dapat tadi? Abah, makina kayaknya kita ramai amma gerak aku nak cina ramai tu gerak aku nak kapi. Dulu makina nama kita saja ratih sinanjut. Terada berpindah pasien gara kaba. Mati abah aku nak kubara mati agamo. Atau kau cina kabdi. Abah ye. Mati mana jero mondu mana jero video so juno jadi mata kiri kabat tas abdi. Ini nak cuci nanjero, ini cina cuci mau jadi dubatu kan tas. Abu ko. Gara aku nak kubara. Wei mana kau cina guys. Leh sama je. Nak kau cina guys ta? Oga? Sinarungkat tu kering kata mu na rungkat temu. Sesata. Nafaye. Nafaye. Garako na ide okka guys. Makina kayaknya kisah cerah. Asin jalan aja baka. Sami gembarin sami. Kaji gembarin ayo ndak kunci ya. Mati dia tu dengin. Hai nak sami. Antar naga sama cikai pun noy. Saka jadi bin. Kerengnya mana cuy ya. Beli lah banci makanan so kalle mah satu stick bau. Ini mati tersasar. Zare ko hindi no mu amasho. Ndet. Atamisho.
ማምሸት አይቻልም። ኧረ እንሂድ። ማትያውን ጠጠጥጣ እንሂድ እና ጠጣሄን ጠጣ በልቶ ነው ዛሬ ማቲን ፈጣረኩት ወይኔ አታርገኝ አይቶኛል አጂም ልጅ ምን ሆነሽ ነው? ኧረ እንደምንም አባ ነገ አሱ ነገ ራቼ ነገ በእናትሽ አንቺ ወደዚያ ሂጂ ወይ ውጪ። ምን አባቷና ነው እንዴ? ራቼ ምን አገባው? እናንተ አንዴ ምን ጮተው? ምን አገባሽ? እንዴ የማይመለከተኝ ነገር አሜን አልልም። ሀይ ቀጥል። በኔና ባንተ ጉዳይ ነው፣ በጌሙ ጉዳይ ሌላ ሰው ኢንቮልቭ አታድርግ። የራስሽ ጉዳይ በቃ ነው ማለት እግዚአብሔር ነው ማለት ነገ በሉ። እዚህ ደግሞ ምንድነው አጥጣ የምትስቀው? ነገ አስሪ ነገ እናቴ ጡት ነው የሚታረብሽ ነገ ራቺን አሽቀንጥሮ ይጣለው ነገ አሜን ተመስገን አምላኬ አሜን ነገ አሜን ተመስገን የቀበልነው ሚሄድ ይህንን ጌም ለአንተ አደራውን ሰጥቻለሁ። ያ ነብዩ መሐመድ ከኛ ጋር ይሁን። አሜን። እሺ akkamitti sin baasan yam si baasan siin namicha dishaatti jedhamu alaafi isaanii jira duraan yeroon qabame hin beeka 93 sana amma dhiyootti yeroo biyya isaanii ilaaluu dhufu achi keessatti na arge mucaan sun amma hidhameera jennaan hin duune dhufeetu na gaafate na dubbisee na gaafate anillee wallaaleeraani amma yoo baatee ba'uusii wayyamoo duusii wayyamoo jedhamu wayyaa naan jedhe duunaa wayyaan jedhe akka isaan nan baasne beekaa fi jedhe yaadeega innaan baata naan jedhe maalin baa duunaa wayya maal taatu na ajjeeste naan ofii koofin hojjeesu na ajjeesan jedheen uf hojjeesuuf yaaltee turtee dhammite jennaan jechuun isinni rakkoorran ture amma fayyeeran jedheen bakka amma nduuta naan jedhe haa ta'u hin jedheen sokke galgala sa'aatii 8tti kunoo siree fi paatroolii dabil gabbiinaa kana haaraa dhufte buburrittii kana ishiidhaan na fuudhanii shiree Indaasillaasee dabartee Aksuumii irraan dhuftee maanni Addigiraatii bakka jedhamu achi bulle Addigiraatii sana na bushitee waajjiruma poolisii na bushite. amma inni guyyaadhaan dhufee hin duuta siin jedhee deema. Sumatu na fuudhee deemaara nama sadiidha isaan. Ganama duraan dhufee hin duuta siin jedhee. Hin duuta na fuudhee deema. Ammas na ajjeesuma dhaqaa jiruunsi jedhee yaade garuu garaan koo lama ta'e na ajjeesuuf moo needhaa na jijjiiraa jiru ani immoo bakka naqus hin beeku callisee man taa'eera amma akka fedhan naa godhan jedhee muradheera gaafa dhufnee aduun hin dhiisiste malee gaafa aduun dhiyuun daganaa guyyaa lammatatti jechuudha. Galgalaan na fuutee kaatee fiddee kunoo biyya Affaarii kana fiddee magaalaa tokko keessatti na buuste. Beektaa magaalis? Nan beekee biyya kunoo bakka ashaboo baasan sana Afdeeraa jedhamu sana achidha. Achitti na buuste isaan booda nan taa'e namni si eeguu jira asiif achi hin deema jettee na dhiisanii makiinaa fudhatanii ma deeman isaan. Karaarra moo? Magaalaa matti akkasuma na gashitee magaalaa keessa namni rafeera halkan walakkaadha. Amma nan taa'e. Karumarree. Karama makiinaa biraas akkasaan mirga qabadhe nan taa'e namni na bira dhufus hin jiru callisee man taa'e amma bari'uu jala geera Affaaroonni kilaashii dadachaatu kana baattee dhuftee na gaafatte naan afaan Oromoo beekaan jedheen kan biraa naan jedhe Arabiffan beekaan jedheen afaan Arabaa nan beekaa waan Sudaanii sanas tureera afaan Arabaatti dubbadheen naani jedhanii mana dhiisanii deeman amma tokko deebi'ee dhufeetu maaliif federaalota biran dhannee naan jedhe beekuun jedheen kottu jedhee na agarsiise naqee amma milleetti na gaggeessan keellaa jechuudha. Millee gaafa dhufu mucaan federaala tokko Oromoo keenyadha mucaa shaambuudha argadhee jechuun ol hin beeknu gaa duratti asumatti an shaambuunaan jedhee isaa walitti dubbanne gurra koo kanaaf illee qoricha ofii gargaaramaa ture tokko naa kenne amma qoricha irratti naqu hin ba'an seenuu dide qorichise jechuudha. Amma laphee kanas qorichitti fudhadhu naan jedhee kunis yookiin immoo dhidhiibsisi
መረመረ ሜደ ዋንቲ መረመረ ሙሲን ቀባን ገሉ ካን ሉቡን ኮ ቤዩ ነንገመዳ ቢየ ኮ ገሌን እንዴስ ዋንተ ኮነትን ፈካቱ እንጀዴን ሳምቦደ በቃ አማ ቢ ኦሮሞኒ ጅሩ ቢየ ከሚሴ ደሙ አመቺቲ አከተደቱን ጎዳይዴ ቢየ ማልኩን መቃንሳ ኮምቦልሻ ደሙ ነፊደሽ ፌርቺ ከሚሴ ደጠምቴ እንጀዴን አኩመ ነመ ቤኩ እና ብሪ ትራንስፖርቲና ከፈለ ከሚሴ ነው ፊገልገል ለክ መኪና ሲቪሊዳ አመጋ ሳምቦዳ ደነርጊን ነው ፊገልገላ ዋጅረ ፖሊሲ ሰነጋፋና ነመ የከቀሙ ማለ ነመ የከንቀምኔ ቡሽኑ ነው አንጀራ ወከራም ወለካም ታመም በሪሲሴ ገነማ ነንዴ መደ ሚሉማን ጋፈንከው እንጫወይ ተኮና አርጌ አሱ ሲሴና ኮቱ ናጀረ ዋጅረ ለፊዴ ዋጅረ ጋፈም ዋጅረ ፈጎ መክሱም ተላሉ አላባ ነርኪ ነምቦይ ላበደስ ነንገመደስ በቃ ዱጋረት ተፈካደች አላባ መክሱም ይደቤ አደ ቢሊሳና ከስመት አላባ ደብስ ማሩሞ አርጉኖቹን ባይ ጭማ ደቤት ተምቲ ነትቶለ በቃ ማለፊ አያ አማራ ጊዜ ዋጅረ ሰንቴ ጋፈደ ዋጅረ ዱሴ ለንሴኔ ሴኔ ወልገይ ግግሳ ሩቲን ፍራት የኦሮሞ ጥላቻ በትክክል ተገንዝባችሁታል ወይ? ኦሮሞ በዚች ሀገር ግንባታ ላይ ድርሻ የለውም ወይ? ወደ ኋላ ከሄድን ሱሲኒዮስ ኦሮሞ አይደለም ወይ? ሌሎቹ ነገስታት ኦሮሞ አይደሉም? ኃይለ ሥላሴ ኦሮሞ አይደሉም ወይ? ታላላቆቹ ጀነራሎች ኦሮሞ አይደሉም ወይ? እቺን ሀገር በደንብ አጥንታቸው የገነቡ ኦሮሞ አይደሉም ወይ? ዛሬ ከየት መጥቶ ነው ቋንቋ ሲነገርና ባንዲራ ሲሰቀል ሀገር ሊያፈርሱ ነው ተብሎ የሚዘመርብን? ከየት የመጣ ነው? ምክር ቤቱ ስትነጋገሩ የምገባ ላይ እንዴት የኦሮሞ ተማሪዎችን ትመግባላችሁ? በጀታችን ወደዛ ባክኗል የሚል እኛ ቆመን ከመረጥ ነው። ምርጫው ሲደረግ አንዱ ካስተባበሩት እኔ ነኝ። ከመረጥኩት ተው ይሄን መስማቴ ዩኤስአይድ እና እኮ የቻይና ኤድ ሲረዱን እኮ የተራበኛን ሰው ለማብላት ነው። ሌላው ከውጭ ሀገር መጥቶ እያበላን ወንድሞቻችን ሲበሉ ህዝብ ወክለው ፓርላማ ቁጭ ብሎ ይሄን የሚናገሩ ሰዎች በምን አይነት ሁኔታ እንዳረማቸዋቸው አልገባኝም። ሌላው መርጦ አልቃሽ ናቸው። እዚህ ሀገር ያሉ ፓርቲዎች ትልልቅ ሰዎች መርጦ አልቃሽ ናቸው። የሆኑ እነሱ የሚፈልጉት ቡድን ሲሞቱ ንጹሃን ሞቱ ብሎ ይጮዋሉ። ሰው ሁሉ ንጹህ ነው። ሰው ሁሉ እኔ ለአባቴ የመጨረሻ ልጅ ነኝ። 17 ነን። እናቴ የምትወልደው 13 ነው። ያው ኦሮሞ በጉዲፈቻ ይታወቃል። ከዛ ውስጥ እኔና ታላቅ ወንድሜ ብቻ ነን ኦሮሞ ያገባን። ዘረኝነት አናቅም። አባቴ አማርኛ በአግባብ አይናገርም። እግሩን ሳጥበው እግሩ ላይ ቁስል ነበር። ምን ሆነ እነሱ ነው ሁሌ አይነግረኝም። መጨረሻ በጣሊያን ጦርነት እንደቆሰለ ሳውቅ ኃይለ ሥላሴ አፈናቅሏቸው የለ እንዴ ለምን ተዋጋ ስለው ኃይለ ሥላሴ ግለሰብ ነው፣ ኢትዮጵያ እናቴ ነች አለኝ። የኔ አባት ነው። የኔ አባት ስኬት ለመሆኑ እዚህ አዲስ አበባ ያለው የኦሮሞ ፎቢያ እንዲህ ኦሮሞን